Aankoo Abarraa Kabbadaa hojjetaa misoomaa aanaa wal maraa ganda Waaqittuu Harbuuti. Gandi kun midhaan biilatiin beekamtuu waan taatee fi keessumattuu oomisha xaafii, qamadii, garbuutiin ni beekamti. Haa ta'u malee qonnaan bulaan keenya oomisha xaafiitiin hanqina ogummaa ni qabdi. Haaluma kanaanii har'aa qonnaan bulaa adda duree obbo Mulunaa Baqqalaa sagantaa facaasaa xaafii waan qabuuf waliin yaadaa oolle. Obbo Mulunee, beellama keenya yoo warra guyyaarraa ta'uusaa hin beektu miti. Egaa akka akkaataadhuma beellama keenyaatiin xaafii sararaan facaasuudhaaf qophiidhaa isin. Qophoofnee tumatti maali har'aatti? Qophooftaniirtu miti. Galannaa ga'u qophoofnee tuma. Egaa yoo akkaataadhuma yeroo darbe waliin mari'annee laallee turre. Sararaan facaasuun maal akka fakkaatuu fi sararaaf sarara gidduu hammam akka fagaate. Muuxannoo keessan nama biraatiif dabarsuudhaaf qophiidha miti. Xanaan duras xaafii waan facaasaa ture waan ta'eef barreen gaddaas facaase ta'u. Kuroo baranas immoo waaqa galannaa ga'u waaqayyoon roobee nu tolchee jira waan ta'eef baranas sararaan facaasee nama biraatiif muuxannoo irraa baratee akka ittiin barsiisu yaadatan jira waan ta'eef qophiirran jira. Obbo Mulunaa, egaa akka xaafii sararaan facaasuu hin facaasne jettaniirtu yoo qophii akka taatanis natti himtaniirtu. Kanammoo facaasuudhaaf meeshaalee garaagaraa barbaachisa. Waan ittiin facaasanii fi waan faca'uusan hunda isaa qopheeffatanii jirtu. Qopheeffadhe amma ammoo maal isitti argisiisa nama bira jira. Amma natti argisiisuu dandeessu? Tole kaamee natti argisiisa. Meeshaa hunda qopheeffanneerra amma madaabaraas kitaalas meetirii qopheeffadhe amma isitti argisiisa kunoo kan kana fakkaata. Amma kana tokko tokkoon asitti agarsiisa amma. Inni kun meetiriidha. Meetirii kana asitti kaala kana irratti sakkeettanan daarii irratti godhadha. Isa kana darbee rabadhee tan immoo cikaala irratti fo'aa kana ittiin hidhee tanan daara irratti ittiin waxxanadha. Daabbiidha. Inni kun madaabaraa gurraacha jedhama. Inni kun immoo madaabaraa adiidha. Inni kun immoo haayilaandii xaafii iskiriiptoo murreetti itti tolchineetoo ittiin facaafnaa jechuudha. Inni kun immoo sanyii qopheeffanne jechuudha. Tole kaa obbo Mulunaa, galteewwan facaasaa kanaaf ta'u hunda isaa natti argisiistanii jirtu. Egaa kaa hojumaata facaasaa kana xaafii sararaan facaasuu kana natti argisiisuu hin dandeessu miti. Nan agarsiisa amma hundaa qophaa'ee hin jira lafaan qaba waan ta'eef maal rakkoon hin jiru. Tole kaa gara facaasaa adeemnu kaa. As naa fidaa qotiyyoo. Obbo Mulunaa, maal hojjechaa jirtu? Amma kana booyii baafadheera. Booyii baasee tanan xaafii fi madaabaraa facaasuuf kan qophaa'e. Xaafii fi madaabaraa? Tole, gadi fageenyi isaa ammam akka ta'e hoo beektu miti adda baastanii? Gadi fageenyi isaa seentii shani. Madaabaraati irra facaa'isa. Irraan immoo xaafiin seentii sadiin facaa'a jechuudha. Asii gadi fageenyi isaa? Tole, obbo Mulunaa, amma maal hojjechaa jirtu? Amma isa fo'aan waxxaraa jedhama booyii baafadhe qotiyyoodhani. Amma akka sanyiin isaatii fi irraan olii gadi yalaa gorriin tolfachaa jira. Miti tole gadi fageenya xaawatii fi gadi fageenya sanyoo beektu? Gadi fageenya isaa amma seentimeetira shannan amma jirutti waraane. Madaabaraa amma irra facaafnee raawwanneeti sirraan immoo ta'ee fi seentimeetira sadiin facaafnee jechuudha. Walirraa fageenyi isaa hoo sararaaf sarara gidduu ammam akka ta'e? Bal'inni isaa seentimeetirii. Digdamaan qopheeffanne kan. Seentimeetira digdamaan qopheeffatte? Taakkuu tokkoon jechuudha. Tole kana facaasuudhaaf humna namaa qopheeffatte? Humna namaa qopheeffatte irra duuba jiru. Hundumayyuu? Tole kana booda akkam goota obbo Mulunaa? Kana booda amma akkanatti jedhee jira. Ani yaadu waan qotiisatti deemaa jiruuf kun amma hojii ijoolleetii fi kana dhabanaa kiyyaatama hojiin kun. Miti? Kottaa ijoollee masu kottu madaabaraa kanaatti asiin kana buusta. Waan ta'e atis kottutu irraan hojjedhu ijoolleen kunis kottaa darsuuf kana hojjedhaa bakka. Ani amma daddafee kanan qottineetoo galla bakka gara mana. Haa hoggaa buufuu gama irraan beeksisaa fi hojjechaa jirru jechuudha.
baye gar amata afikana tubu sedame amma sentimetira sadida tubu semana ngirame fu sentimetira sadida tamu sarame toleka obomuduna halli mena sararam pachasu tafi sararam pachasu kuni sirret si galera ubanno sa qabatterta jolleke ti si hundu masani irmachite me shale barbachisu hundu mayu qoppe fatte warate hala gari dan pachasterta ega konnan bultonni nanno ke jiran jiru adda duronni akate ti jiru isani fi yo herga mali da barsu barbaddam yasku barratti egana ni barbadu organa da barsu barbadu ani barre ngadda sarge mutallo sawaran argewante barana simo iratti gele injira kuno akko argitu kana enni kuno kabu asritti kabu wanan argewante fi yo dondum tuyu du feto akafotitti se anum tille barbachisa te nayamani to do rabaratani sirti dasne ilechi odo marra narcha simo tanno kana akko majurutti konnan bula da finda barsu taichu da barsu karoro gudan ka bagaru akakot ega kasi abdanna yaw konnan bultonni hundisani yu siduba akko make kanatti siduba hirirani waratani yumma jira mo kana furra mulku daf ko pida chu anaka ko takka sanjira garwa ko jini tole jabaduti al makana difuki wan mo hundu marattiyu yaw hermanan ke gari ataw jabadu hermananu gotani fi gudda singalate fadda mutanno nu kani tani fi gudda singalate fadda kanambo daka mutanno kana selanu daba halanu daba sibje de tanana bdadda maka ko difi maka ana wal maratikin bai singalate fadda galato mada jeda ishi toleka iga dakke fatto ta kenya uji wana bumuluna bakala hujjatan hunda sani argitanirtu halu makanani tafi sararam facasu dafi jalka baratti konna irredide bine yiroshan qotu qamna lamma faratti tawo dapi kilograma dibatu koyo kan kuntala tokko fi yuria kuntala tokko hektara fi itfaydamu qamna sadaffa hangi tafi sanyi hektara tokko barbachisu kilograma shani walin rafageñi sarara fi sarara giddujiru sentimetra digdama tawo akkabatu dejechu haluma kanane gadfageñi tawo shani hanga torba gadfagachu qaba innikunimmo jidin salafa sanarat hundai warate gadfagachu ammum gadfagachu akkabu kanjeru sanar sarat ndovnet lichara dimu kankamnu kambra sanyin gadfageñi sanyi jechada lafa kesa gadfagachu qabu lama hanga sadi sentimetra gadfagachu qaba sanyin yero facasnu jechada ergeged fageñe sa kan hadda ba fanni warne sanyi yero facasnu highlandi dani kan facasnu highlandi kenye sanimmo gafa holitti qamne to facasnu akkata sanyin sunu bu dandawu fi sarara nu facasu ke facasu qamnu sanke sanu bu akka dandawutti facasu qamna garmale walitti qabu akkan qamne dejechu kambra tawo gostila mane walitti yero makam yero facasun jechara tawo gosalama walitu makwa kan qamne fi gargar basne facaso ka qamnu sababin isatiyu dapin gurgudda wante fi yurian titika wante fi yurimu facasnu yurian jalatta fi warate dapin gubada facawu ka kanafu gargar basne facaso ka qamnu dejechuda kambra amma erga kana facasne waranne sentimetra sadi hanga futu jechara tawo san biye hirra debisna erga biye hirra debisne tawo san erga biye debisne sanyi irra facalna sanyi facasne erga tumu rainbow de jechada biye sanyi san irra hapisne irra debisne jechada kanumani jechada kata kanani facasa tafi saradan facasu konkamnu ega kana wujechuni fula durafimmo hawasni kenya isin warra zirtankun mutanno wan mutanno obbo mulinana kata kana nojete kana hunda safudate warate hojirra holchu dafi kaninni hojjate hega isines kana mabura godatani warattani mutanno isarra hargattan kana hojirra kan holchitani fi adarani sinin jada qabaddate nu sochoada wana ragge fattani gudda galato mada anis gudisen singalate fadda maqawa jira qonnati fi ana maqawa jira qonna ala marmalatini galato ma anisin jada